Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattoota kabajamoo, magaalaa tiiktookii seenne utuu hin jallatin. Magaalaa tasitti galee, dargaggeessa tasitti galee, dargaggeettii tasitti galee, beekaa tasitti galee, hayyuu tasitti galee jennaan lakkisaa gaa badiin biyyaa wajjinii godaansaa godaansaa inni jedhamu suni godaansaa miti dhabama. Kana jennaan biyya baduu hin hambifatan malee wajjin hin badan. Waan biyya balleessus immoo irraa ol dhorkam irraa of dhorkan malee biraa dhorkamanii hafanii jennaan magaalaa qophaatti argatee waan bitatamuu hin qabne bitatee waan bitachuu qabu wallaala. Kanaa jecha waan fidannee gurgurannu isin qabaanna ta'a, waan immoo bitachuu dhufne qabna ta'a. Magaalaa eega ta'e dirreen tiiktookii waan seenee bitatu abbaatu beeka. Waan seeneefis abbaatu beeka. Eega magaalaa ta'e gariin waan nama fayyadu bitata, gariin waan itti kasaaru bitata, gariin waan itti fayyadamu bitata waan ta'eef magaalaa seenuun dirqama jedhanii jennaan seennee fuulli peejii keenya kana fakkaataa. Ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.